Imaamni Allahu Akbar jedhee salaata seennan hundi keenya faana duunnami. Kun alaamaa mallattoo tokkummaa keennaati. Amma bakkeen rakkoon jirtu walaa tafarraquu. Ahbaasha dubbatuun poolitikaadha. Miti. Ahbaasha dubbatuun mirga namaa tuqu. Miti. Ahbaasha dubbatuun rakkoo qaba. Hin qabu. Rakko jennee kan ilaallu ahbaasha. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Ahbaasha wanni afaanii baafannee dubbannuuf waan nutti dhufaniif nutti dhufani. Hadaamaa irratti walitti nu qabanii, hadaamaa irratti walitti nu qabanii, Rabbiin keessan arshii olitti hin jiru nuun jedhanii mirga keenya dhufan. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Gaafa sanuu hasaasii nunnaa dhageenye nu hasaasii nunnaa. Alhamdulillah. Hasaasii nunnaa duuban nun deebifne gaafa sanuu. Rabbiin keenya fooqal arshi. Arshii olitti jira Rabbiin keenya. Kun ergaa Yahudaati. Ergaa Ahbaashaati Islaamni hin fudhatu jenne ifatti jecha ifatti dubbanne mirgaaf dirqama nama hin beekne haa sodaachisanii. Mirga keenyatti fayyadamne hin gurguranne, diinii Islaamaa qabannee qe'ee keenyatti galle. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mastaanaan qabsoon Ahbaashaaf godhamu addaan hin citu. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Islaamni diinii isaa irratti hin du'a malee, Islaamni haqa isaa irratti hin du'a malee, hin duuna malee, wallaahi sakandii takkaaf duubatti deebinee diiniin keenya nu biratti hin tuttuqamu. Hin tuttuqamaa jaran. Abadan abadan. Sheekni kanaafis rakkattee keessi kan kee nunnummaan si boora'ee si shame jecha waan biraa godhuu yoo dhabde si himanii jiran, afaanuma kan keetiin duudi cadhi. Waan biraa godhuu hin dandeettu. Ati waan biraa godhuu hin dandeettu. Waan biraa godhuu hin dandeettu, maal cadhiftee yakkaa miti, duudi afaanuma keetiin mana kee taa'i Rabbii jedhi. Achi booda diiniin Islaamaa nama dhabu. Nama dhabaa diiniin keenya jaran. Waa takka, waa takka, waa takka, waa takka. Islaamummaan nama dhabdu. Ati waan feetes taatu, waan feetes odeessitu, Islaamummaan nama isiif dubbatullee hin dhabdu, wallaahi wa billaahi Rabbi kakadha. Hin dhabdii jaran. Kanaaf duula Ahbaashni nurratti geggeessitu, duula Yahudaa nurratti geggeeffamu tokko taanee qolatu irra duba deebina. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Takka duulli Ahbaash nurratti geggeessitu guyyaa tokkoofuu duubatti nun deebisu, diinii keenyaaf hin falmanna. Diinii keenyaaf hin dubbanna. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Namni gariin Allahu Akbar ol jechuu jalqabee Allahu Akbar jechuu dadhabee, namni gariin gara lafaa Allahu Akbar jedha amma. Bil argitanii yoo dhiirti Allahu Akbar jechuun yakka. Yakkaami. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Nunni ammallee gara nu Allahu Akbar jedha, gara lafa gara lafaa Allahu Akbar jedhe. Maal dhokata diinii keetii wajjin rakkoo maaltu jira? Islaamummaa kee irra rakkoo maaltu jira? Islaamummaa keenya irratti rakkoo maaltu jira? Hin duunaaf diinii keenyaaf. Wallaahi billaahi hin duunaaf, qamaaneen dubbadhu bar. Qamaaneeti miti. Akka durriyyeen jettuu miti bar, kiraa sassaabneeti miti. Akka durriyyeen odeessituu miti, diiniidhaan duroomneeti miti. Islaamni dalagee duroome, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ammas taanaan Ahbaashan baannu gingilfadhaa mee izni Rabbiitiin. Gingilfadhaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Allahu Akbar! Allahu Akbar. Warri teenna ta hidhamtee hidhaa jirtu kiraa sassaabdeeti miti. Maxxantummaaniif miti. Maxxantummaadhaaf hin hidhamne. Yaasin Nuuruu fa'a, Ahmaddiin Jabal fa'a, Abubakar kanaa dubbatu sodaanne bara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Agareerreen diinii Islaamaatitti deemee yeroo ammatti du'aata keenna, hayyoota keenna hidhatti guuree nutti dhaadatu, deebii haqaa, deebii mirgaa nuu deebisutti iyyi keenya addaan hin citu. Allahu Akbar! Allahu Akbar. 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 Ammas taanaan Islaamni Ahbaashaaf hin jilbiifatu. Hin jilbiifannaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar. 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 Nunnoomina. Hin nunnoominaa, Rabbitu jira. Hin nunnoomina. Jaarsa gadi dhaabadhu, sheeka gadi dhaabadhu, situ nu gurgurataara. Situ nu gurgurataara, wallaahi Rabbi kiyyatti kakadhe. Sheekoo jedhu maraa miti, achumaan na hubattani. Jaarsoo jedhu maraa miti, achumaan na hubattani. Mana kan kee bulii. Mana kan kee buli, adabadhu. Itti kassartaa, mana kan kee buli. Imaama badaa, mana kan kee buli, adabadhu. Waladdaalli yoo jette amiin si geessu duuba yoo amiin si hin gaya. Diinii Islaamaa sitti hin qotini, mana kan kee buli, Rabbii jedhi. Taarika keetti badaara. Seenaa keetti badaara. Diiniin Islaamaa hin badu. Diiniin Islaamaa nama dhabu. Diiniin Islaamaa hin bilisooma. Toohinni abbaan dhabu, abbaan isaa Rabbi. Ati ammoo bakka jirtutti hin hasaasini. Adabadhu, mana kan kee jiraadhu. Achiin booda taa'ii eegi waan Rabbiin guddaan nuu tumsu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sagaleen keenya haa dhagayamu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Sagaleen keenya gannu waa dhiifamu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Warra sassaabuu miti koreen keenya gaafii keenya waliin hidhame, arraba keenya, onnee keenya nutu hidhamee jira. Haga koreen keenya deebii gaafii nu erganneen saniin akkanaan ba'u qofaa miti, akkanaan illee ba'u miti. Kan fudhannu bara wayiin ergannee bara ofumaa mallatteessinee itti kenninee, namni baay'een ay nu isaan hin beennu jedhee amma bara isaan hin beennu, hin beennu, nu jaran hin beennu. Wallaahi billahi hin beenna. Kiraa sassaabdotaa miti jar, kiraa sassaabdotaa miti. Abubakir Faati, Ahmaddiin Jabal Faati, Saamni. Alhamdulillah, akkuma duratti isiniin jedhe, guyyaan guyyaa diiniiti, guyyaan guyyaa ittifaaqaati, guyyaan guyyaa ikhlaasaati, guyyaan guyyaa isa keessa gadi.